Kuno intala tana fakkaattu awwaallee galle gannee galle ilmi namaa biyyoorraa uumamaa biyyootti deebi'a kan jedhan sun tokko isa kana. Egaa kuni obboleettiin keenya kuni akkuma keenya biyya ormaatitti kan hojjechaa turteedha. Dhugaa dubbachuudhaa fi ollaa mana kootiiti anuma bira jechuudha. Guyyaa gaafa dheengiddaa galgala osoo teenyu duutee reeffi ishii dhufaa jira gaafa jedhan sammuu kootti na hadoode. Egaa dhugaa dubbachuuf jireenyi biyya lafaa gabaabduudha. Jireenya biyya lafaa gabaabduu tanaa jennee gaafa of dhiphisnu, gaafa sammuu keenya cinqinu, gaafa akkasan ta'a akkana kan ta'a jennu qabeenya biyya lafaati jennee kan gannee daqiiqaa takkatti keessaa deemnu jennee gaafa of dhiphisnu baay'ee namatti dhaga'ama. Ani dhugaa dubbachuuf baay'ee akka nama tokkootitti baay'ee natti dhaga'ame. Obboleettiin teenya tuni biyya Arabaa keessatti namoota nu keessa jechuudha. Shamarri baay'een biyya magaalaa keessatti mana qaban qabeenya horatan shamara waggaa hedduu biyya Arabaa hojjetanidha. Keessattuu waggaa 10 gadi hin jiran jechuudha. Inna isheen illee biyya Arabaa keessatti naannoo waggaa 10 hojjettee magaalaa 2 keessatti mana ishee ijaarrattee mucaa amma bira jiru kana ollaanidhaan wal bartee innis nama gaarii ture. Jireenya isaanii erga wajjin godhatanii erga wajjin ijaarratanii reefu waggaa darbu jechuudha. Tinii galee waggaa tokko keessatti jechuudha kan lubbuun ishee dhabame. Ammaani as keessatti kanan hin dhufeef jechuudha. Ishee duutee fi Waaqayyoon mirga qulqulloota ishee haa dhaabu. Warroota firoota ishee namoota ishee biyya lafaa irratti hafaniif jajjabinaa kennu. Dhugaa sirna awwaalcha ishee guyyaa kaleessaatti odoo kan imimmaan nama deebisuuti ni deebisti. Imimmaan eenyullee deebisuu hin danda'u jechuudha. Ammaani shamara gola madaamitti hojjettaniifan jechuudha viidiyoo kana. Yeroo hundumaa ganama yeroo hirribaa kaanu bishaan keenya hin dhugnu. Anillee nama tokko akkasittan ture jechuudha. Har'a ergan galee fayyaan arganne jechuudha. Takkaan dadhabsiisaa. Takkaan mooyyuun rafina godhaa gadi na guuraa haala isaatu naaf hin galle mataadha bakka dhukkubbii mataa tan dadhabe ergan gara biyya kootii galee maalan dadhabe osiniin jedhe dhukkubbii mataa tan dadhabe jechuudha. Dhugaan siniin jira achinarraa fagaachuu dide akkasumas lafatu naan mara akkasumas waa baay'eetu jira jechuudha. Kana osiniin jedhu biyya ormaatitti dalagaa madaa miti jennee wantoota gaafa waa taane lubbuu keenya bituu hin dandeenyu jennee maallaqa isaan argannu jennee of dagannee dalagaa isaanii duuba fiinna jechuudha. Dhaamsi shamarran keenya qabu ijoollee amma biyya Arabaa hojjechaa jirtaniif jechuudha. Ganama yeroo hirribaa kaatan nyaata keessan nyaadhaa. Jalqaba irratti haa jettanii firaashii keessan irraa yoo kaatanii fuula keessan dhiqattan bishaan litiroo tokko dhugaa. Ittaansuudhaan kushiinaa dhaqaatii shaayii keessan dafifadhaatii qursii keessan dirgin godhaa nyaadhaa. Erga qursii keessan nyaattanii qaama keessanii namni gaafa hirribarraa ka'u qaamni isaa ni dadhaba. Erga qaamni keessan sirraa hin boodatti gara dalagaa madaamitti deema. Guyyaallee sa'aatiin laaqana keessanii yoo ga'e dalagaallee of harkaa qabaattan dalagaa sana addaan kutaatii gara laaqana keessanii kottaa. Keessattuu bishaan harkaan dhabinaa yeroo kamiyyuu taanan bishaan harka keessanirraa dhabinaa. Bishaan yeroo yeroodhaan dhugaa. Yeroo yeroodhaan of eeggannoo godhadhaa. Qaamni keessan wantoota simmiidhu irraa fagaadhaa. Madaamin dalagaa humna keessanii olii tokko dalagi yoo siniin jette dalagaa san hin dalaginaa. Haa hafu malee. Yaa sin galchitu gara biyyaa malee. Wanta simmiidhuu danda'u tokko. Gaafa biyya galtaniidha. Qorumsi kan nama mudatu gaafa achi jiranii miti. Gaafa biyya galtanii tokkoffaa kan dalagattanitti hin boqattanii. Lammaffaa fayyaa keessan argattanii bashannantanii. Sadaffaa mooyyuu qaama keessa wajjin hin taatan. Shamarri baay'een gaafa biyya Arabaatii galtu kalee dhukkubsatu, onnee dhukkubsatu waa baay'ee jira jechuudha. Kanaaf achitti gaafa hojjennu nama nuuna hin qabnu madaamin dalagaa jechuu malee boqadhaa jechuu hin beektu. Kana godhi jechuu malee kana nyaadhu jechuu hin beektu. Ofii keetii firiijii baniitii waan jiru fudhadhu nyaadhu. Yoo ammaa nyaanni manaatiin jirtu san hin jirre ta'e maal gootu maallaqa keechan mindaa keechan irraa muraatii baatiidhaan 100 ofii keechanii nyaata keechanii garaa keessanii yoo balleessitan maal rakkoo qaba.
yoo jiraattaniidha kan dalagattan kan argattan kanatti kan gammaddan kan itti boqattan yookaan immoo qaama miidhamaa taatanii dhukkubsattanii gaafa biyyatti deebitan yookaan maallaqni subsidiyaale isiniif fayyisu yookaan bakka garaa keessan hin geessan jireenya keessa seentanii boqonnaan argattan sammuu keessan dhiphistu kun immoo rakkoo guddaadha jechuudha. Kanaaf har'a keessattuu ijoolleen amma biyya Arabaa deemtanii reefuu dalagaa jalqabdan of eeggannoo godhadhaa bakka biyya Arabaa keessatti of eeggannoo hangana hin jedhamne. Maaliif jennaan achitti yoo of eeggannoo hin godhanne achitti yoo fayyaa keenya hin arganne hin eegganne gaafa biyya galle mooyyuu biyya Itoophiyaa gaafa galtan irraan haftan tokkoffaa yeroo da'umsaa irratti rakkoo isinirra ga'uu danda'a. Yeroo wantoota garaagaraatiin rakkoo isinirra ga'uu danda'a. Galtanii kan itti dalagatta sana doottiin gammadiin gaafa dhabaman baay'ee namatti dhaga'ama. Dhugaan hagan guyyaa kaleessaa natti dhaga'ame yoomillee natti dhaga'ame hin beeku. Obboleettii teenya tana ijaan argaan ishii beekaa ollaadha asuma naannawa mana kootiiti. Inna gaafa isheen duutu garuu dhugaan nama waggaa dheeraa waan hin beeku natti fakkaate waanuma biyya Arabaa hojjetteef shamarree biyya Arabaa waan taateef qalbii kiyya keessaa ba'uu diddee dhugaa akkana jedhee isinitti himuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf maaliif waggaa 10 waggaa 8 biyya Arabaa hojjetanii Itoophiyaa keessatti waggaa takka qofa taa'anii gaafa addunyaarra deeman kan itti gubatassan inaante wanti immoo nama gubu ilmoomti sodoo dhalateen jettanii ilmoonis gara mashii keessatti baddalame kun baay'ee ulfaata dhugaa baay'ee hagan hin jedhamne ulfaata. Dubbachuunis ni ulfaata jechuudha. Inna osoo ilmoomti kunuyyuu dhalatee fi isheen boqatte qabeenya ishee dafqa ishee kana ilmoon isheetti hafti turte. Har'a garuu qabeenya isheen waggaa 10 xaarte dubartii biraatitu dhufeetti gala. Inni abbaan manaa akkanatti dhaabbatee nafu fuudhuun isaan oolu waan ta'eef gaafa san immoo dhufteetti akka osoo hin xaariin kan Itoophiyaa keessa bashannanaa dhiira 9 koraa bu'aa baate dhuftee qabeenya akkasii san keessa seenti. Ishii garuu biyyee nyaate biyyee taate itti dhiistee hafti jechuudha. Kanaaf jechuudha biyaansi gisee obboloota koo gaafa biyyaa baatan yookaan ilmoo takka qabaachuu yookaan immoo osoo waggaa dheeraa biyya Arabaan hojjetin galanii ilmoo daanii deebi'anii dalagachuu wayya dhugaa. Qabeenyumti humna keenyan xaarre kunu kan ilmoo keenyaa yoo ta'e illee garaa nama nyaatu jechuumaafani jechuudha. Mee ilaalaa yaadamee dhugaa namatti dhaga'ama jechuudha. Inna kana fakkaata hordoftoota keenya obboleettii keenya Waaqayyoon mirga qulqulloota haa dhaabu. Obboloota firoottan isheeti jajjabinaa kennu osoo kan deebituutiin deebiti deebi'uu diddeetuma deemte homaa gochuun hin danda'amu. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.